hangatu kamarata dan teesi sanfirragatu እንግዲህ አከነ ጊዜ ጎት ምጮ ሳይበት ያተከፈ የደማሲቲ ጉያ ለማፋ አይፍት እንዴት ምጮ ምርቃንቴ ለደሄር ለፋቃዘ ቆንቆኛ ተሳካ አንጋቱ ያኑ ደርበቴ አከነ መግየር ረፍቱሰን ሰፍሮናም በስ ታዲ ደም ያፍሪ ቢተሳፍተ በሰዲ ረፍታበል ምጭዮን ለሐራራ ቀብዲ ጊዜ አከነ ጎአን አዲሰን ጊዜ halkan ምርቃነ ተቆ አማ ወንቲ ሰዋን ተቆቆፈነ ናንዲ ሙመየት ያንጋቱ ናንዲ ሜግ ያንጓንሰን እንጋፈዳ ወኒ አዲሰን ሃኒ jettusuni wannuma adii umanni irra wal fixu kana aywa bas wonni takkitti ni nagodu nama naafta yaani Usman si hojjetaau jiruuti qorafa gizeen rafesnitti takkinna maallaqa siili qeessuni farka takkin bikka takka deemne waa keenye dhufna keetumaan hirriba aboo maallaqaan siili qeesses kan yoom wallahi sikanne askan yoom kanne tutaalee wallahi kanne amma akka nama tokkotti wanni adii sanfirraa jalaa dhiise akka nama tokkotti gaarii addiktik taanaan sammalee sammuun teendaleetu manaakimaara namaa kan nambar hakimaa isinii kan naayinuma manaakimaara asileen jirala hidhaan takka xiqqoon akkanatti xiqqinaan takka birrii kuma kudhan waan gurgura kaadoo keesse hani sila Amerika jirate wala safrote amata kula inabta yosi qaban gizeen asiin liqimsi asiin nadite sasmaanii dhufaaf funyaan kana kuchiisee funyaan kunarra dheeratee achi jira ameen akkanaa jaajuun bikka sanaa hin akkana jaa bikka isaan kabajee bikka biraa qaba le paula ni jirta maali chal jatte maal taatio walitti ndage haasoo larra guddiftanii jimaa bira dabalaan dhageeffachuu jira bro leebaa wallaan dhageeffachuu jira malee numa jira atay gees ati jimaa birraa adiitii qoo addunyaa tanya kana seene kaa Eliyaas eeginiin gaafadha hangaatu taati irra buuftu tuni parsantii meeqa jetti irratti gurguddoodhaa bar kaaninan fayyadamu wanti harkisammoo no taa harkisan dhiise taa dhuganiin baana drink taaduu kaneen inkanidha inkan biirarraa isaatu irra bintinii qaba parsantii irra jiraame parsantii aga jiru 5% maal parsantii shan mookan ati dhuidaa boo mucaa kumni dhugaasa eenyu ni ilaale malee parsantii shan kaan immoo parsantii sadi faadha duuba parsantii shan dhuydanii akka nama dhugeetti asirraa mashakkaan dhuytanii vodkaa fi henes ayi hunda san hin dhuguu baran vodkaa fi henes yoo dhuydan faani maraattan gaa yokkana taate wallahi lazim ani biiraa guyyaa hanga dhugeen beekaa baran biiraa dhuguu bar vodkaa fi henesiin parsantii meeqa beeta hangaatu 45 bar suni guddaadha 45 suni guyyaa lamatti hin qaruuraa guddoo tana fixaa baran Ajara keenya warri Itoophiyaa isin irra qabne haraqee dhugdaniiti kanan mataa nu dhukkubsitanii. Wallahi dhuuni haraqee deemachuunka. haraqee bakka mirqaanni haraqee fagoon jiru mucaa birciqoo lama qofaatu alama biraa si geessu. Nama saharaan sitti bira haraqee. Haraqee namni haraqee dannaa ta'uu daaddaru. haraqee maan haraqee takka dhugeen beeku baruudde haraqee ta Itoophiyaa anta faranjiitiin dhugee beeka shaatii shaatii tan dhugeen fee Lebaula 5% is nothing brother Lebaula check how many percent alcohol in there check Hennessy check Hennessy Hennessy ani haraqee ta Itoophiyaa tana takka dhugeen beeku guyyaa takka nachuudha jimaa qamee jechuudha yoon jimaa qameenin እንትንን ታኔ መታቱ ቢዚ ነታ አበይቴ ከዛ አማ የዛሬ 4 አመት ማለት ነው ሳምቦደ ፉሌቲን ሀረቄ ተነ መለካ ለማቢታዴ ኒን ዱጎጂ ጊዜ ነከን አፋን ነቀዱላል ኤፋ አሲነ ጉብዲ ኦዞ ነከን ላሊ አገሩ ገራ ከነቴ ሰዋን ብራን ኦፍት ያከም Kapsafa do itedi challar go zamane ko gara na mado right ni so garde but Hangatu if she take 2 shots she passed away atmandi inti bal habala shati furnan wallahi amale hani kali kali ndugu ski gabisa ni fa hadis nama gabisa mi amman tanawati ko gabbade
Ani wallaan gaatu wanni ati mirqaanu jirtu kun guyyaa irraa siif ta'u jira. Akka hirriibaa kaatee siree irraa osoo hin bu'iin viidiyoo waraabdaa micoo nuura akka siraanii dibatan. daansiin sirraa rahani lubbuun daansii siyatte Ilu hani tu desa jirti sa Amerika jirti moo Dubai jirti? beene wallahi Inge kana laaltu eessa fakkaatti? Rabbi sinaafitu. Yeah, she look like she live in Atlanta, man. Rabbi Atlanta, isaa Georgia. ammani jirra. amma warra jiru jira jiru nun dura deesite Ninjira. Bona. Ammani Wow. jirra. Hani wal bira jirra bigi Shaggy, wani yeah. kamaachee deemu keessatti kana Shaggy, fata baby. rabbiin kafadeefta. ani ni deemattiin hima Aduusi meeshaa ta'e dhiqisaafi. Ora, holy. Arra suban di peso ya. ewa Kodir baby gimiidha. ka Kodir gimiidha. yeah An distii kana akka na kamaachee distii kana bira dura jiru. Mataan kurfa dhugoolleessu waan namni buya kasigad buyi gad ewa shake it baby shake it baby bona I'm enjoying myself, brother. I'm coming to Jamaica. I'm enjoying for the first time. yo ni sabati bo Hey, I'm enjoying myself, man. Go ahead, shake that ass. enjoy it, brother. Anu guyyaa nu biraa maal isa? This is one lifetime, you know. Guys, isin biraan Monday dhagaa isin maal jettaniin sinina galgali sinina Kadami. galgali sinina kama bakka bari wiitata Nu biraan amma maali guyyaan? guyyaa wiitata jechuun akka Harargeetti isiniina jechuu Aladaa miti lakkaarraa. jimata Garabulata, you know, she started Sunday, so now it's Monday, so she don't remember. Alade galtee sina fite jechuudha. yeah waan qabu dhiisa gisee kan mata akkana gisee Ana anjata lagusa na hati Eenyu te. isa boolee Mikaa'el lufuu. Eggina wasawaasan amma. guyyaallee adda wallaaltanii hani gaafadhume guyyaa hangaatu hani taphachuu deemti boo har'a Maaltu arninjiin irra kaa'u jira? Har'a guyyaan maali? Qabatte. Dabbaafeeti gaa. no isii biraa kute dabbaabeeti waliin irra Har'a guyyaan beeku. Ni gaafa. Dagaafattuun naa ajaa'ibaadha. An guyyaa irraa maaliin dalagaa? Wayin dalagaa beektan isa madaalu dhaabatti. Manaan ta'a. Aboon midhabama isin haa godhu aamin jaawusaa dayyuu soolgee. amin mee waliin taanaa hojjeen dhabamte Amiin Allahu amiin. Hangaa tootee hon jettu hafu nu booda hafu feeta. Wallaahi hin jiru. Farshoochi dhugooltan laalla. Farshoochi dhugooltan jaallatan laalla. no sanii mitqa nu booda aftiimi anaa maxxashinyaa deema miila qabeetii walii gabbuun aduu Hangaatu farshoochi dhugooltan taate laalla. Achimoo. Farshoon achi jirtu beekaa jaamu. Taa'ee asirras dhoofuu bakka yaalaatu akkana jaabu. Samboot ay ni jirti dhaqeetiin qa hangaatu takkee fi fudhadhee takka sii haata Wallaahi. yoo qabamne mana hidhaa seenne hin taane Azaaba keessa waan jirti jiru. hin jirtu azaaba keetta siif fideetti Laa nu wallahi argeetii bikka akka hundi ni arginu jirti. Garuu farshoon azaaba keessa jiraachuun hin beekne malee hangaatu bizzab warra azaabaatis waan barbaadamu hundani kan namaaf nyaata jettu dhugaata jettu nama dubbisuu barbaadan jettu waan hunda ni gaafatan. duboo hani namni dubbisu hin jiru kaa azaaba dubbisa Eliyaas eegime amma isin osoo yaadanii ajaa'aba keessatti illee farsoo barbaaddani asumayyoo fixan Nutis ni dhufaa nutis jannata keessa ni dhufaa Hai, maal uummanni bari hin goofi barbaadu maaliinis ni godaanu hin jaa innaawaa namni waan barbaadu hin qabne keessa innaawaa namni walitti hin hinaafne keessa namni hundinuu maal jaan waan barbaadu jaaniin silaaluu mare warra azaabaa biraas ni dhaqa maal barbaaddan jaa warri azaabaa amma keessattu abaluu laaluu fadaa aniin tun ammoo hangaa kana yaamte hadiisa jajjabaa himsiisaanii tana goonni godhu amma dhiyoo tanaas niin argeessi mana yaa ibsaatti idee mirqaante hadiisuma kana dandeetti Adiisa. Jinni na Mirkaanaa na jira hin jiru.
أنا ما شيطان تيجي يوامي كنا غوزيتي إيجا مكاني خيسا وتعالي بودا تشيسك الناس غوزي سيدن تاتي تخا نانجا موديني نركب أنا جي إيجا وميك ولا أي سلام هي يكون بدار مو بقى قوتين عن جابرتي مكان على شو نام وجيبونا نام وجيبونا Irratti gorsa kay. Angatu mo ay siga fada galu. Wallahi ya. Erga gote wasin rawate bodo wan fede hato. Jabadu manja. Ishelo itu. Asosiyete ne dedi? Seenaan jiru warta. Egan luge boda ma kulleye. Erga ruide ta kawande sun sirrabe mirkana stat wanda fede wasin rawate xisabati boda. Tikisho sheena sitte nagam. No di sunin fada gize unda sigale miya angise duai gorodu garana. Gaasan ganyaan fidiidha mii. Guyyaa tokko akkasii sijaaraa san bisaa ba'a. Nama akkuma dammaqee ti deebisnaan jaagalgal akkana jaanii bakkeeta shan bakkeeta jaaniin ta'a sijaaraa sana ni akkana jaanii jirti galgala digdee dhuyde. Maal jettu? Galgala gizee dhugaa bultee jechuudha ganama. Ganama jechuudha inni jira. Mirqaana galgala sanfirraa balleessuudhaaf fatara irratti kadhuutu jira beekte. Akka lafaan akkana jabana deemaa tura mul'ata xarmuuzii na mul'ata. Tagalgala balleessuudhaaf. Yesuuni beekatu kan diimu beetu gizee mirkaan. Hindi nama farshaanee guyyuu agartuu kubbisanii raamitiyoon qabnas wanni na fardi garuu guyyuu sijaara. Kulleetii sijaaraa sana dhehee qoonqoo nyaata. Sijaaraa naannoo takka na deebistu kiiloo lama na deebistu. Naangaa sijaaraa firaa dhiisii haan namni hundumaa haan sijaaraa firaa dhiisii haan qaama si balleessu fi maarree fira si balleessu fi nama yaa taa'eetumaa maal abbaa isiin naa goote sinuun shiishaa arsee yoo waan hafiifa dhalaan arsitu arsee hojjetumaan sijaaraa mana hunda waliin qabee maskootaan gaddal. Maskootaan dalteetumaan miiciyyoo xiqqishonumaan Shishaan jasbaa nama godha. Sigaaru markisi. Sigaaraa harkaa maskootanumaan banagadumaan laala inumaa tokko kararra osoo dabru makiinaan gubbaan baasu bakka takkumarraa onnaa deebisee haataan akka feetan godha achi gadi maskootaan gallaalee wallaahi. Akkasitti yaadee takka jechuun gabbu'ee jechuun darajaa sanarra gabbu'ee shaararraa olii qabadhee maas mana deebise. Kan hin dandeenye dhiisni dandeenyaa ta'e kumarraa inni yaas balaachuu deema. Ajaa'ibaa. Ani dureen bareedduudha farshoon hin bareechine. Ani duraan bareeddu. Diigoon darbii halkan kana guutuu ficcaanaa bulchaa bakka ragii Qaama keessaa liqamii garuu xurii jirtu. Edan nuti fincaanu sanaaf kaleen rukkub diyaaboo isin fincaanu. Fi isaan tanaaf hin dhukkubnee barummanni. Anta waan as bira jiru maal eddaan tana rakkinni. Guyyaa tara lama fincaantanii. Hawaa tara takka yoo fincaanne bas dase goggoyne. Dhugaa rabbi guyyaa tokko takka halkan guutaa ganama guutaa ka fincaanu sanaaf kaleen dhagaa jennu naqatte. Namni farsha dhugu beekta sakadii soddoma fiichaadha bal. Yaa dhugaa dha yoo biiraa dhugde sakadii deebisu sakara. Maaf akkana calalee xanqaayaa caanaa bultanii. Hangaatumaa fuula gurtiisa kofalee hangaatu fuula guree galcha. Beekwaanu maate waan kana yaadu jira. Keelee talaa mirqaan isin qabdu irraa hangaatu. Akkanuma takka dhuydee jirti barqaata dhuydee bal isheen. Talamadaatu amma isin garsiisne qaruuraa keessa birkichoo. Dhugu jirti. Ani yoon dhugee malee akkana nama kophachiisu bariisiin qaba. Hani rifeensi pinkiin sana isa uftee. Ani ana taaniin qabneen qabaare. Maal wannummaan godhu. Eenyu ta'uun qabda. Kan nama du'ee kan nama jiru kan nama biyyaa waan hundi dabalatu. Haganaa dhalatu hunda.
Saaliyaa eenyuti baneessa? Afgorii. Saaliyaa gaafa samirqaantee baatteessa. Keessa gorii. Achi gorii. Saaliyaa sana wallee firummaa walitti qabanii qiimatti hin feetu. Gartee gosummaan liyyuu jira saaliyaa falma jirti fuule. Wallaa harkaata tokko qabdanii illee dhabeeytee walitti osoo wal gartan hedduu teessina jira. Ana amma sirbeessii safarii walaati irra deemsee ona himachuu baate. Na gorii. Lilli atas gobii achi qabii. Maka hangatu. Keessa gorsii. Hi guys. Hangatu labbaa qabii keessa baasettee ba. Alhamdulillah kayf. Shalom Aya. Welcome. Awwalni habibti maasha. Shalom baramulata. Ana dhufo. Mawjuda wallahi jalan taa'ee isin dhaggeeffachuu jira. Akka jetti labbaa qabii. Keessa baasii. Dua kam jettaan hani dua. Irabbaati jettaa moo maal jettaan? Anti yaa gammadee. Irrabbee. Sabboontu osoo si Ati eeguun gammadii jetti. Maal yaa? Kan beeksisni ani qofa. Ani nama Fatuma itti malee takka hin tabazabbasu. Gara bolota. Gidaa qabdi yaani gidaa qabdi. Bolota. Yesterday I was taking that cocaine, bro. Honey, she was taking cocaine, bro. Hani kokna kan jiru mutura jirtaan sa. Oh, honey ya wanni adii sanunda fudhatti. Honey is going crazy, bro. Oh no, gara bolota. What Kokna kan they jiru ani. Sagaleen kan jiru. what they Mutirra jirti isa. what they Oromo na hafu majan. Ummata maraataa sanii fudhadha garteemi. Okay. Uffata iidaatiin siibitan an jette gaa. Hin irraanfanne. Uffata iidaa hojii tante waan iidaa hundaan. Badhaasa. Okay. I just want akkuma nage jirtu. Naan hin jenne. Jeetiin jira sarma bichaa na daba fachuma. Maaliif hin Idee bitiniif mirqaante waan yaadattiya. Inni irraanfattu hangatu. Ya. Naan hin irraanfatu. Hogguufaan irraanfattiyu. Listen, waan jebeete anan gato appraamuta jedhee ture. Ni yaadatti guyyaa naa gaafadhu jenna uffanne beete. Afaro. Ya. Hin irraanfanne boonaayyee. Itti guyyaa 15 taatee bitu jeetiin calchee. Santro fatao. Bootaan dalagaa abdeemtaa. Boona. Baati. Ule. Guyyaa safuun yeellee bitti gaafuma. Angeema qabadeen jira gaafuma geema xiyyaara raafi duuba gaafa saayibummaan xiyyaara gaafa dhaabbatu. Nargeeffatu guyyaa meeqa natti ba'a otosaan sitti hojii naaf. Amaali nama hedduu isa kana xaxxalabate aboo anoo miskiintitti naafi. Ayyeega. Miskintittiin beetaa? Iwa. Allahu akbar. Ale baula. Ampaan arraan sana nama daardana kudhan takkaan godhime. qaba. Si miskiintitti arraan sana firii midhaan qabanii beektaa algata walii qabanii naa fidanii Dhiifama haa, amma eeggata rabbasnaa itti hin- rahaa godhu. Miskiintitti malee yooti. Ashiisha. Biyyattii wallola qabanii isaa miskiintitti wajjinaan finfinnee dhaqee dhiyeessi amxaa liinjee qarshii dhibbatti kan miikaa guutuu jimu. Anta akka biyya tana takka dhooyisaadhaan akka harka walitti miikaan as gubbaan akka amantitti. Anta numayyee gandannaa. Allah miikaa guutuu. Badhaasaa ne seeree badhaasaa barbaadu jirtaa moo? Kunnoo ni jira Maali badhaasaan. hangaatu miskiintitti maali? Wanti xalataa Miskiintitti jaanii waan rahaa itti godhan takkaa jira fuullee ati gahee. Dhalataa Waan dhugan. Dhalataa ooyiruu keessa gisee ooyiruu keessa ni jira akka cabsitee shaayii keessa suutee. Badhaasa afaa oolbee. Reeba hashiishuma ja'anii kaani beekti akkasitti. nuti jenneen jirru akkas hin jenne. Biiti seeraan bulti nuti Darbaa barree egeeleenti yaa'u. Hai baruu qofaa miskiintitti nuti. Toona tol deebisi. Haala shiishaan sun beeni waan Hawwa taphachuu qabda arti laangaatu geeleen teetu simme eessitee birtirraa fittee waan gammachiisa. Ni jira malee. badhaasaa welcome. Baga karaa geemaa dhufte.